워썹! 아, 얼마 불티리스 내가? 아파 너라모 두바타미 아니 오라모 다제타미 자보 피피다 가디타이 아빠 케토르반 나라카이 얼마 불티리스 내가 요야 바바로 바바야 나가 바야 갑두 아 인니호 아 와가토 코비 올 ol achi achi ol baden ture jia sagala kasna tivakata baden ture amma de bira e wani argite a kandura a wa alayna wa alaykum assalam kadura namota ware gam tota ammayo na kafala jirani fi kafala asgahan undasani rabba araramu fi jennata anni rabba kanansi su jenna amma sinnabatu warri karan kesan karakana urdufa jirtan undi kesan unamni sabakana aga sabakana darbutti nihiri irra hadda kaminuni dandamna warri jettan undi kesanu akabor isinga wabdin kaba o ma shakkin injil ho ma shakkin injil abdadda san du abdadda kabra tole gava durani isinitti asature kana yeron danin nimbai isani malifa kata embehu ga kanan abgale sinif galudi de jedeti lemiti garu ugajirtu an ammayonat jarmia tokko qabadde isan kesa jirulle qequnimne malif ka isaki yatu hirkon ki yaguddan ummata oromoti ummata oromo ke sambai ani golga da ba golga jarmia utuntain golga sabakana taun qabattan ofamana kanafan lakkisa cororrtani wal jalan galina jedhani ture ilaal lakkisa ani galee galee isinin deebi'a isinitti beemiti lakkisa wal cororrtani wal jalan galina aktivistoota argitee reediyoodha miidiyaadha hoggantoota jarmiyaadha sirbitoota buqqa'ee galeen hingaabbuuf teessanii jedhaan ture namni argitee kana keessaa hafe itti aanaaf teefi eenyunni gaa kan akkas waa barreessu wayyoo duuti si haa irraanfatu eenyu araarsa tsaggaa'ee araarsa jara lamaan qofa tafe ciniinnate ammas artistoota keessa daawuteen jaarsummaa illeetti dhannee gali jennaan didde ilaal egaa ani gaafa ijoolleen haa galtu jedhan sanallee ijoolleen haa galtu gaarii ammoo dura dhageesse isa isin hirka ga'eefi waan hunda qopheessaa kennaafi jedhee lammaafa itti himaan ture oppidiyoon duraanuu argite jireenya sii guutu afaan bantee gurrarra rafti jireenya sii guutu annan beekaban ilaa zalaalam argitee jarri kun dhiqamullee hin qulqullaani akka shinfillaati jedhaan ture akka shinfillaa shinfillaan argitee xaaffee jedhan kan walitti dadachaatu way akka wayaatti walirra dadachaatu yoo akkam dhixxe bisaan danfaatti naxxe hin baatu dhoqqeen walumaan affeelamtee alaas hagi tokko keessuma jira jechuudha nyaata sii keessa hagi tokko numa jira so akkasii lakkisaa jarana hin amanina jedhaan ture Abiyyiin gaafa duraas gaafa argitee jarri hundi jedhani Abiyyiin deggeraa hin jedhaa ture gaafa lammaa fi Abiyyiin wal dorgomsiisan garuu jara hundayyuu jaatamaa ol hin kenninaa dhibbaa dhibbatti hin kenninaa hin faarsinaa jedhaan ture
namni mudhii hidhatee faarsaa ture argite. Angaafas morma himaan ture. Himaan ture. Soo amma akkam taatarree? Akkam taatan? Warri achi garagaltanii xiiqiidhaaf argite. Xiiqii! Annan beekalaan namoota argitee xiiqiidhaaf nama hiriirsanii kunoo waraana galaa jira baalee keessaa jedhanii. Xiiqiidhaaf isiini OPDO yeroo sana teesseeti jetti arraba isinitti baasaatti. Nin beekaan kana. Nin beeka. Maaliif ihaadigiin turani jarri kun ihaadigi waggaa 20 waggaa 30 ka bulchaa jiru jara kana. Jarri kun akkamitti akka lola hawaasa keessa facaasan akkamitti namoota biyya alaa kaa'anii nu arrabsiisaa turan akkamitti kutaa fi kutaa wal lolchiisaa turan akkamitti amantii fi amantii walitti kaasaa turan Abiyyi hojjetaa ture miti kanaan dura Jimma irratti hojjetanii bara Mallasii wajjin Jimma irratti hojjetanii Jimmaan argitee masgiidii fi cherchiin 200 ol gubannaan araara ta'ee dhaqe. Araarsuu ta'ee araarsaa dhageesse. Araarsaa ta'ee Jimma dhaqe jechuudha. Jimma aggaaroodhaan qabee aga Jimma argite boongaa toobbaa guutuu kanarra deemee araarsaa ture. Soo amma miti jarri kun yeroo warra kanaan taphattu namni tokko wal qoodee as taa'eeti inni kaan biyyatti gala jennaan corooranii akka jiru. Warri nama dhaga'uun jiru aktivistooti namne sirbitooti namne akka jiruun amma wala hacaaluu dabaladhu namni hundi argite bilisoomnee jedhaa turan jawaarillee dabaladhu. Meereegaa bilisoomuun halkan marfamuudha. Dhageesse halkan inni argite inni hin dubbanne ani. Ammas abbaa ajjeese nama fixe beeka kanuma amaaraa. Kan amaaraa baardaaritti waan ta'e oromoo keessatti jaarmiyaa oromoo keessatti taasisuudhaaf turani hin dadhaban malee. Amma immoo argite asiin kana taasisuudhaaf turan. Dhossaadhaan utuu mucaan saaxiluu baasee mallasu Abiyyumatu ajaja dabarsee deema ture. Akkuma kanaan dura dhossaan hojjetamaa ture. Hin beennaga. Ani hin beeka. Rabbi ilaal jara keenya. Rabbi cubbuun irraa haa kaa'u. An dhugaa rabbiitti cubbuu lafaa ka'e irra kaa'an jiru. Waanuma jiru. Waanuma hojjetan durumaan argite insaa keessatti waan hunda keessatti kan hojjetaa ture Abiyyumaa miti. Ani isinitti maan ture. Lammaanis namni hundinuu waliin qooddate utuu Jawaariin ta'ee namni filame yookaan Galaasaa ta'ee yookaan Daawud ta'ee yookaan Leencoo ta'ee abbuma fedhayyuu haa ta'u dhiisaa utuu ta'ee warri argitee Tigraayin nama ficcisiisaa turanii argitee yaadi kumatu kan nama fixaa ture paartii dhuma sanatu wal qeeqanii immoo gadi ba'anii nama dhume Aljaziiraadhaaf miidiyaa ragaa ba'aa turan ofuma isaaniitiif ragaa ba'aa turanii amma ofumatti ragaa ba'aa turan isa kanaan silaa seeratti paartii dhuma sana dhiyeessina turre. Paartii malee argite paartii sana akkuma jiruun argite hudduu cuqqaallatanii namni hundi paartii sana deeggarutti ka'e. Soo namni akka nu keessan jirre jaarmiyaa hunda akka qoodanii fixan isa kaan argite kitaaba warra kitaaba isaa maxxansu taa'isanii Leencoo baatiifaa hin faarsan hin gadda. Dhageesse soba nu wal nyaachisuuf. Malee warri afaanii kaa ture warri kitaabicha wannaa ta'a ture irra guddaan amaara. Garuu isa kana qofa maqaa dha'e argitee wal nyaataniidhaaf. Dhageesse ayidiyooloojiin argitee akkasiis hin jiru. Mallasii biyya 14 qoode Killilaandii, Uleettii, Soostii, Araattii, Asraaraattii, Maarree. Inni kun immoo killiliidhuma sana dammarraa jedhe. Bakka
ክልሉን እንደምራለኒ ገባ ክልሉን እንደምራለኒ ክልሊ ደምራጀ ደወልት ሐረሲ ወልት ባክሰኒሳ ከምልልክ ዱራኒ ታይሱ ሶኩን እሽን ካልኩሌሽኒ በረተመለ እሽኖ አርግቴ ዋን አዱኛ ዋን ነምኒ ነምችን እሽኒ ተጣባታጅሩን በረነጋ ነምኒ ሁንዲ ደቀያችታ የኪታባ የብሳፊ እንዲችስ እንዲሰ እነገፈዳ እነገፈታ ተመንቱሪ የሮ አርግቴ ሰከና ሙጫትስ ቦባ እነገፈታ ተመንቱሪ ሰው ቁምኒ አባን ኦፍ ካይና ጃውጋ ማልጎን ከነሁንዳ ነምኒ ኦፍ ካይኑይ ጃርሚያን ቶኮ ሂናምኔ ጃርሚያን ቶኮ ሂናምኔ ቡቃዬ ስርቢቶቲ ሲመተመኒ ቪዲዮ ረት በውፊ ቤት ዋን ቶኮ አርጋችሁፊ ምት ቪዲዮ ረት ሙላችሁፍ ጋፋ አርግቴ ሰገልተሚ ቶኮ ነምኒ ለማ ነምኒ ቦጂያሜ ሳጢሎ ባስቱ ባስ ጀራኒቲ ነምኒ ኦፍ ቀየቃቱሪ ቪዲዮን ጋፋስ ቴሌቪዥን በናሜ ነምኒ ሁንዲ ካልየከኖ ጀቲነኖ ጀደ ጀደ እንጋዲ ፋምታን ጀናን ሶ እንጋዲ ፋምኔ ጀናን አካጅሩን ዲቺ ሰብ ይያጋል ሶ ባል ጋልቼ ካየ በልበላት ጭፈቴ ታይ ወሰላም አለይኩም ነንጭ ወላ አርግቴ በቀላ ገርባ ከነምኒ አርግቴ አከም ጃለቱ መራራ ቆፈድደ መለ አጃርሱማ ከሰሰኑ ወራና ጋልቹ ዳፍሪሪ አገሰ እኛ አባ ገዳ ሰንበቶ ወራና ጋልቹ ፍሪሪ ኤጋ ጀሪ ጋዲባኒ ኢምሰከነኒ ኦፊ መርሴ ደርብ አከናላል ሆጂን ትግሬ ዱራኒስ ሆጂን ኢሃዲክ ኢልማን ትግሬ ቆፈሚት ይባል ነፍጠኛ ካንጀኑ አማራስ ኦሮሞ ዳስ ትግሬ ዳስ ወሲዳማንስ ጅራ ወናንስ ጅራ ጋምቤላንስ ጅራ ነፍጠኛን ጎሳሁንዳ ጎሳሁንዳ ወረዲጋ ሐዋሳ ኢሳኒ ቡልቡላኒ ዱጋን ወራር ግቴ ቁማረ ጠበታን ኢጋ ኢልማን ኦሮሞቲን ኢጋ ሰባብ ሰብላ ሞታቲ ጀራካን ነፍጠኛ ጀቹን ጀራ አሽካራ የሮ ሁንዳ መታን ጀራብል ሱማዳፍ ነማ አርግቴ ህምብታም የሮ ሁንዳ ገርቡማ መለ አከነማ ሶዳተ ትጅራታ አከነማ ሶዳተ የሮ ቢል ሱማ አርገቴ ከነከሳ የሮ ስላ አባን አባኒ ቢየቡልቹ ኢሳ ነማ ቢራፉ ዴው ብራካየቲ አገሰ ወናታ ዋናማይሲኒ ጀተን ኦሮሞ ታይ ኦሮሞ ታውባቴ አኒ አባን ኦሮሞ ዳው ፍንጀናን ኦሮሞ ዳው ማረኮንገም ኦሮሞ ማ አባት ኦሮሞኒ ሃይ ጋፉ ማዱራ አርግቴ አሊ ወሎ ትዩ ተካኑ ፍንቶል አሊ ወሎ ይሰጀል ቀበ አገሰ ታማ ቢላላ ማኛት አሊ ወሎ ሶ አማንቲ ህንቀባኒ ጀራከሲኩን አማንቲ ለማንቀባነ ከጀልቀባ ቢላለ ማኛተ አሊ ወሎት ኤጋጋ ፋሲቲ እስላሙ ማራ ክርስቲያና አርግቴ ቡልቺሳ ሚሊሊክን ትቀሌ ተካ ኦሮሞ ዱና አበቲን ኦሮሞ ዱዋት ዱራዱ ቱዳበቱ ዱአን ቦላት ትቀሌ ቦዳ ኢንኑ አርግቴ አካንታነ ትዱይ ሶ አከሲላል የሮ ሁንዳ ነማ የጀኖን ቀምን ኤሳ ዱፌን ቤን ነምኑ ሁንዲ ሼካ ወአመደን ገደ ሼኮ ቲሜካ ገዲባኒ ዱበታን ይመሩ እንገዳ አፈረ ማኒ አርግቴ ጋፋን ጋፋ ጀሪ ሶማና ደን ገዳ ጀስ ጃፋ ኬስ አናቱ ሞርማቱር አፈረ ማኒቲ ፈጠር ሲሳ ዳቀኒ አርግቴ ፎኛቹ ዳቀኒ ቤተ መንግስቲ ፎኛቹ ዳቀኒ ኢጆለንጂ ወላጋቲ ዱማጅርቲ ጉጂቲ ዱማጅርቲ ቦራኒ አርግቴ አረርገና ከስ ዱማጅራ ገሩ ፎን ፈጠራ ፎኛቹ ፎን ፎኑ ማጂ ፎን ኢሰኒ ፎን ደርባኒ ፎኛቹ ረቀን ሶ አከምት ዱበት አከምት ዱበት ተከነከስ ሶ ኢትሜ የ ደደበ ማራታ ናጀረደም ነምኑ እንዲኑ ማራታ አገሰ ነማ ጎሰ ሳት ዱሉ አና ማለጅራ
dheedhugumaan maraataa jedhe tannis egaa. Jimma maqaansaa jimma dhaata. So'aan daba of keessaa qaba qaallichi ilaala namni jimma baay'ee afaan mi'a. Afa nama tokko dhageesse boombi arraban immoo nama arrabsu Oromoon keessa hin ilaallatuun. Araba hama kiyyamee hoogganoota gaafadhaa hoogganoota shanee hundi isaanii na beekan. Marziin darbaa akkuma abbaan malaa jedhe marzi qoosaa keessa marziin darbaan akkasi amala akkasii qaban yeroo hundaa inni marzii facaasa Oromoo keessa marzii facaasa jecha hin ilaallatu jechi isaa immoo dhossaadha dhageesse namni hin argu garuu dhossaadha hin kolfina dhugaa miti dhugaan dubbataa jira hin kolfina dhossaadha eenyuun hin argu. Qoosaa jedhee bira darba garuu si waraaneera haga lafeetti si waraana. Soo namichi kun akka inni argite haala mijeeffataa jiru akka inni mootu argite wannaa kudhaa arfanii kan maqaadhaaf turte federaala walitti dammaruudhaaf inni lafa keeyate durannaa galtee nan beeka dhageesse. Ajji abdanii fi wannaadhaan yerootti giraayiin sodaachisu barbaadu. Kaa intin tanastoo kaa intin tanastoo yennyaa mangisti tan akka biloo jedheeti argite sobee isin wannaata. Ambooni dhageesse siidaan akka Niyoorki amboo dhaabbattii jedha isan nuu dhaaba. Lafee isaarrayyuu dhaabbata siidaan amboo kan dhiiga dhangalaasaa ture miila kutaa ture eenyuun isaa miti insaa kan ijaare isaa miti sikuriitii Itoophiyaa sikuriitii maakalii isaa miti maal geetaachuu asaffaa maaliif argitee xireessina hundi isaanii keessaa qaban soo isa kana itti himaa deemaayi. Yoos isiniifis warra biyya galeefis karaa saaqa namni mormu jiraachuu qabaa lakkisaa coroortanii hin galinaayii jedhaan ture. Kunoo wannan jedhe hin hanqanne akka waan waliyyaa hin ta'egaa balba isin galchee ka'ee balbala isinitti cufe. Soo namni argite hoteela galee isaan affeeramee argite hoteela galee nyaatin jira. Namni hoteelatti itti kafalamin jira. Dhageesse boori ammoo waan inni jedhee isin arrabsaa ture anan beeka dhageesse bakka hin salphise maqaa rabbi bakka argitee namni hundinuu rakkoo qabaa dubartoota barbaadanii hoteelatti galanii bakka jedheetti argite Oromoo ilmaan Oromoo salphise jedhan salphifne. Hundi isaanii kana kokkolfaa fudhatan dhagaan beekamaadha kun waan inni jedhe hin salphise dhageesse akka jiruun hin amne bara walirraa hin cinne ilaal inni kaan hin baanu iyyuu jedhee achitti wal falmaa ture mana nuu kireeffatan malee salphina kanaan eenyu si ga'e si maal sii godha namni kan keetuu ala jira argite. Mana silaa bultu argitee sabboontota bira iyyuu numa bulta. Hin danda'ama. Yoo jiraachuu dandee barbaadde. Nuti hoo biyya alaa jirra. Biyya alaati yeroo kaleessa rakkoon argitee gadadoon biyya alaatti mana hidhaatti injiraan argitee dhirsa nu godhatee argitee halkaniif guyyaa jiitomnee gadadeemnee jenneyyuu. Oppiidiyoo taa'ii jennaan nutti dabalamaati waan abaa'oo ta'e saaxilaa jennaan dinne. Har'a immoo biyya faranjiitii kaatee akka jiruun saataat jedhee deeme namni guddaan namne argitee wannaatti namne warri miidiyaarraa warri argitee durii paaltokkee kana paaltokkeen irra turan akka gadaa boruufaa fiixaa mootiifaa gubaayifaa akka jiruun. Biyya galanii anatu embaasiif hojjata caalaa jedhanii biyya alaa keessa arrabatti baafti siin arrabatti baafti maaliif
ta'uun dandeessu ilaa zalaalam. Jarmiyaa sana yoo akkam hojjatteef ta'uun dandeessu. Maaliif duraanuu hin beekani Tigireen nama hojjachiiftee kaatee si darbiti. Akkuma lidatuu ayyaaluu darbanitti si darbu. Nama hedduutu akkasitti salphate. Salphina kana fuudhanii ijoollee Oromoorra kaa'anii akka jiru amma garasuun ijoolleen argitee eenyu namni waa dubbatu jiraama. Mee maal jedhani haa dubbatan? Mee maal haa jedhan? Baqqalaan maal haa jedhu mee? Abbaa gadaa sanbatoodheen gadda irreecha na waamuu didan jedha. Ma eenyutu jalaa qabe? Homa? So, duraanuu utuu itti himnu lakkisaa jara kana. Lakkisaa ofitti fidinaa. Dhageesse ilaal abbaa gadaa yoo taates akka abbaa gadaa booranaa ta'e warra nuti yaa'a godaanaa jirraa jedhe hindidani jarri aadaa beeka gaa sirna gadaa beeka dhageesse soo abbootii gadaa kun kana wallaalaniitti dhaqanii seenani ba'uu dadhabani kunoo tazaffaqu hindhiita bakka tazaffaqu harra. Jawaariin waggaa kanan dubbadhan yeroo argitee alamuu simee irratti lololli ka'e hin ajjeemnaa jedhanii Jawaarii irratti yookaan si jeesuu jedhanii miidiyaa irratti faca'aa turen utuu Jawaariin ajjeemtaniyyuu gaariidhaan jedhe guyyaa tokkotti argite akka jiru lafaa isinarraa ba'a Oromoon. Andu'a isaatti gammadeetii miti gaafasumayyuu. Waan qophaa jiru waan an beekuuf. Dhageesse. Kumaatama Jawaartu jira. Soo ani waan kana hunda ni beekan ture. Amma kudharfanarraani gaafa irreechaa sana biyyan jira. Torban sadii fannake bultii 14 hin bulee deebi'e. Bultii 14. Amma gubaa illee achitti dhufee argite mana dhufee na dubbisee fayyisaan bilbila isaa argadheetti bilbilee kabiyyaan qabu. Yoo olluftaa guyyaa ollufte rakkoo keessa jirraa jedhe. Gaafa meeqaati? Septeember 19 galgalan itti bilbileen. Alas naa wajjin haasa'ee rakkoo keessa jirraa. Yoo nuti waa hojjanna jenne hojjachuu nu dhowwanii. Yoo ofii hojjadhaa jedhe hin hojjatanii. Dhageesse hidhaa keessa jirraa jedhee nattaasa'e. Dhugaas isaati. Ilaala. Akka jiruun ijoollee fuudhanii galchanii namni amaa isaatiin bilisoomne hin jedhin fayyisaa qofa. Bilisoomne hin jenninni. Gaafa deemulletti naasaan ture. Bilisoomne hin jenne. Ijoollee kaantuu maanoo tuqate. So akkamitti amma immoo bilisoomne jedhure. Lammata garboomne jedhu moo warri kaleessa. Hin bilisoomne jedhe. Bilisoomne irra jedhe. Lammataa garboomne jedhu. So balaa kana keessaa obbaasuu fi Oromoon ijoolleen qeerroo akka kaleessaatti socho'uun tasuma hin danda'amu. Hiriira ba'uun tasuma hin danda'amu. Wamma ba'u hin barbaachisu. Soo akka argite gurbatti taayyee danda'a jedhan salphisanii ambootti galchan guutuu isaanii Oromiyaa keessatti yoo waraannillee ba'aasin hin jedhe. Baha dhaqa. Haga dhaqee namni wal ga'utti homaan dubbatina haga jarri dhufanitti. Eega namni wal ga'e jedhaatuma iyya. Namni hundi mataa qabatee haayyu. Sana booda ni baqatu. Itti deebitee ati
akka jarri yoo gubbaa ta'anii akka gaafa Haayile Sillaasee dhaamsa ollaatti dabarsan malee biyya keessaanii kutta jechuudha. Biyya keessaanii kutta. Aga biyya keessaa kutte kanatti immoo of ijaartaan karaa hundaan naaffiftee yoo akkasiin naaffifte malee amma arrabsuun atoromoo miti jechuun bu'aa tokko hin qabu. Bu'aa tokko hin qabu. Womaa tokko harkaammoo akka hin qabne haasaa isaa dheengaddaa irrattan beeka. Dhaaduu isaa argite likki likka baasaa tsaayeefa hin nama sodaachisa. Kun nama sodaachisu. Dhuufuu looniiti. Hin urgaa'us hin ajaa'us. Maaltu ta'a? Waanuma gujii irratti hin ta'intu Jimma irratti ta'a moo waan amma Wallagga irratti ta'aa turetu Harargee irratti ta'a moo ta'aa jira hoo argite saayikiliin dhibba meeqaa booji'amuun manni nyaataa meeqa fuudhamuun kana baa'ooti jedhanii gujii socho'uu dhowwuun Wallagga akka jiruun beelessuun kun hojjetamaa jira. So ammas warri argite gara gadii kanaa xiqqoo isinii obsaa ture arsi baale. Amma ka'eera gaaq eenyu deebisa? Namni argitee waan dhufe kana of duuba deebisu hin jiru tasuma. Noobeelii miti ati abbaa Noobeel argitee miliyoona tokko miti lakki ba miliyoon maal godha? Fudhachuun namni badhaafamin hin jiru. Badhaafamuu miti hojjetanii hojiitti kanii kabajaadhaan galuudha. Dhageesse maal godha? Ilaal Oromoodhaaf badhaasa argite fayyisaan hawaasaaf kenne bara ofirraa fuudhe. Bakka. Qabee wanni haganaa hin jiru baqa. Wanni haganaa hin jiru. Wanni kana kaasu hin jiru. Geetaa Yuusad. Dhageesse alba'uu keessa darbanii. Baqa. Geetaa Yuusad. Jechuun qabaa nagadhiisaa jedhee akka ta'u wallaale. Maarree isitti fuudhee nabiyyii jedhee rasuula jedhee alayhi salaatu wassalaam. Subhaan Allaa. Ageesse namni haganuma of salphisa. Mee argite sadarkaa dhumti namoomaa kabajaa qabu ati utuu afaan maalinnaa jedhaayyu. Jechuun namuma ta'ee argite. Nadhiidhaanu warra lubbuu isaanii wareegeenu argite guutama hawaasiin Taaddasaa Birruutiin takkaa rasuula hin jenne nuti boo hin jennu ammas jaarraadhaanu hin jenne hin jennu nuti ammas hayi maal taate hunde akkamumatti nama jiruun faarsi taate nama jiru utuu du'ee darbeellee gaarii kun salphina Oromoon ofitti fide. Amma mataarra eega of keessanii ibidda ho'aa maaliin qabdanii ofirraa fuutuga. Amma akkas. Kanaaf gara fuulduraa ijoolleen amma OPDO keessaa baate. Hundi amaa miti. Ilmaan sabboontotaa jiru. Ni amana. Anni amana. Garuu hin ilaalaa jirra malee ammallee dhageesse. Warra miilaa citanii qabsoo kana keessatti waggaa meeqa umurii isaanii fixan hin caalu. Deebi'ee nuti akka amma itti adeemaa jirutti seenaa gara galchitani jara keenya. Seenaa gara galchitani. Hayi waanuma isaan wallaalee ani bara waanuma isaan wallaaleen afaan qabame bara akka foon jabbii afaan nama qaba jedhan waanuma isaan afaan wallaalee ani. So. Warri kaleessa miindaa tokko utuun argatin baalee haga ilubbaa booraa haga Wallaggaatti haga Harargeetti dhumaa ba'e kan harkatti cite akka lalisee roobaa fa'a
kamilatti dabe jarri kunutu taani gototi kan kenya hafe gotota basha farfachu tachi debin kana argite kana la esa de maga biya kana esa tike esa jiran gotonni worra badi metti dumeta eti worri argite la ma farsun intare kambila ma kesa yo jirani kambila ma bar kambila inni tokko worra jarri fita bae nuti worra jarri hida bani amma nun arrabsa fa nadi sarrabsa ga nadi sarrabsa abi hintau walin inde partin iadik ila zalalam sena dafis sena fis abaramu qaba farfamu hinqab yakamada yakama ila zalalam yona maduenu galchellen yakamumma isa itmir kanefan ifama gochuni badi jarri ojjate worrajiru ifama gochuni ndanda marakon kabu ifama gochuni ni ajjesatu madifam ajjesatu madifam ajjesatu madifam malje chudaku hinar rabsita difama gafat hinar rabsita difama gafat malje chudaku mal hasana kasibiya kaminjira opinion kun argite undisani ega gafa argite wogato konka na kesa dumne himballesu difa majer himballesu difa majer isanama fitan difa majer isanama kolasan difa majer isa wogga kun didde soddoma biya bulchan difa majer so jarri walitti qabani siya tokko di fama injerani re inno di famichiru mudabe innu muga no amaso de ngadda so di famajeru inno iftani so di famajeru ha ifama innumne kana oromo fudateni su bakka hindadda bu oromo dumti kan yero hunda di famajer jedanin yo jarri jachu hindadamne nu kan ifama ifama jedanin agau hindadamnu gurattinu ulfatu thank you kana boda ittifumna walina somna galgala yarohunda satini gal silar rajal qabe qopin ittifufa ittifufa abiyi argite abiyi ergama miti argite namota tara biya kesatin alatti fudadde inilalwan kanojjate agalato nabiyyi isinjettanimmo andurani sinjenne hinjennen tasumanjen mi video ki yerrade madagefada tas tasanjen utummo sila namni jedu tae jalqabana jeda mucaganda kiyati gandumma sati wajin ha awalamu yo barbade ya hada namattiro risa hada o fi farsa agese yero hunda mali hindadabu namagadin bane godet beta mangisti sene wogato kottiaron fati kanabaji far yo maroms cacca beta wogadi bame kanarar yomaroms sonu tu isarrane gan nutun yarum fannati ilame kanab yaro gari sini fatau walitdebina sher wali goda baballisati fachasa baka amma boda walitkanezir wassalamu alaikum walirain debinu ila zalalam opodion opidionuma omata da yo komata anjedin nama wajin fata fatenyati opidion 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 istalata dina dina tijarratin ila zalalam ikamte kanoromo tau indendes baka namota to kotokomo kesa debia jerani tima baka worragara sinyat debia jerani lamanis yodendesen debi jerani kanan ala qabsota makam
kanaan ala nuti jaratti hin makamnuun nuti argite hin kafarru bakka haganu. Thank you.